Isaatiif immoo suuraa Annaajim 53:3 hanga 4 dhannee ilaaluu dandeessa. Innis akkaseedhaan inni fedhii ofii isaatiin hin dubbatu, inni waan gara isaatti waayii godhame qofaa'edha. Yookaan ergame yookaan itti dubbatame qofaa'edha. Jechoonni Maammedii waayii Rabbii irraa dhufan. Jechoonni Maammedii ergaa Rabbii irraa dhufanii laphee isaarra buufatanidha. Itti fufee Maammed ergamaa Rabbii ta'uu isaatiif ragaa qubsaa kanan sii kennu suuraa Al-Haqafii Haqaf 46:9, inni ergamaa keessa waan haaraa miti. Inni of hin kakaafne, Rabbitu isa filateedha. Dhaggeeffadhu, sittan hima. Rabbi Nabi Muhammediin namoota hundatti erge yookaan alama hundumaatti erge. Inni ergamaa Rabbii kan gara keessan hundumaatti ergamedha. Ergamaa isaa addunyaa guutuudhaaf akka erge iddoo kamitti ragaa nuu ka'a? Suuraa Al Araf 7 158 irratti quuc godhee lafa nuu ka'a. Naa dhaggeeffadhu, isa dhumaan ragaa sii ba'a. Muhammed Rabbi qofaa fi gabbaruun waamamani. Muhammed suuraa Al Anbiyaa 21 25, ergamaa kamiyyuu dura si dura hin ergine, Rabbi tokko qofaa gabbaramaadha jedhee ergine jedha. Dhaggeeffadhu. Uumamaan ergamtoonni hundi Rabbi tokkichaaf waamaman. Muhammed ofii isaatiin Rabbiin ergamuu isaa ibsaa turaniiru. Suuraa Al-Fatihaa 48:29, Muhammedii ergamaa Rabbiiti. Itti fufuudhaan immoo suuraa Saabaa 34:28, si ergine akka akeekkachiisaa fi gammachiisaa namoota hundumaatiif si ergineerra. Nabiyyu Muhammad maalidha jechuudha? Tokko, ergamaa Rabbiiti. Lama, ofiin hin ergamne. Sadii, Rabbi irraa qofaa waan dhaga'an dubbatu. Hin ergamne kan Addisuu. Hin ergamne kan jedhu ragaan alaadha. Xumurtee, Addisuu? Hin ergamne kan jedhu ragaan alaadha. Miti, beek. Akki ergam isa sitti himaa jira jechuudha. Nattuu ergamee Waaqayyoon na ergeedha isa sitti himaa jira, beek. Ragaa isumatti ofii ba'aa jira jechuudha. Allaan isaa ba'aan jiru qaama. Islaamummaa keetti fooricuun hin eeyyamamu, nan foorica garuu addaan mixee. Hunduu himaa jira Irraan jechuudha. Waan inni sitti deebitas natti himaa jirta jechuudha. Obboleessoo. Gabtuu caawta'u. Dhaggeeffadhu. Seeraan Laal, Allaan na ergee jedhee, Allaan na ergee jedhee isa sitti himaa jira baay'isee. Seeraan Innummaan dhaggeeffadhu. Irraan sii deebi'a. Iddoo tokkitti duwwaa irra sii deebi'a, dhaggeeffadhu. Maal taate? Isa gaafa yakkama argan mana seeraatti geessanii itti taphatan sana danarratti hin hojjetu inni. Inni kun dubbii amantii, dubbii lubbuuti. Si jammar immoo kana keessa galuun iyyuu sirraan barbaachisu ture. Iddoo kana irratti kan inni dubbatu guutummaa guutuutti eenyutu erge kan jedhuu fi kanan sitti himee isa kana qofaan sitti himaa. Rabbi yookaan Allaahun Muhammadiin erguusaa suuraa Al-Najim 53 3 hanga 4tti kan jedhudha. Liqimsita moo liqimsitu? Eenyu sitti hime sana? Eenyu sitti hime akkas jedhee isan na ergee eenyu sitti hime? Kan sitti hime eenyudha? Al-Najim 53 3 amma 4tti natti hime. Isatu natti hime, kunoo san sitti himaa dubbisaa jiru kanatu natti hime. Naa gala. Eenyu sitti himaa jira? Eenyu sitti himaa jira siin jedhe, eenyu sitti himaa jira sana? 53 3 hamma 4 jirutu natti hime, liqimsita moo liqimsitu? Naa gala. Laale. Allaane. Jibriilitti himee miti. Jibriil ammoo Muhammaditti himee miti. Waan Muhammad sitti hime deebitee natti himaa jirta jechuudha. Atillee ammallee. Jibriilitti Muusaaf ragaa naa fidi. Allaan kallattiin si dubbate. Miti, Allaan kallattiidhaan si dubbate siin jedhe. Jibriil itti Muusaatiif ragaa naa fidii siin jedhe. Laale. Allaan kallattiidhaan si dubbate siin jedhe. Jibriil Naa itti gala. Muusaatiif Kallattiin si dubbate. Subhaanallah. Jibriil itti Muusaatiif ragaa naa Dhaga'i. Kallattiidhaan si dubbate siin jedhe, Addisuu. Hin dhaga'u. Jibriil Addisu, kallattiidhaan sitti immoo Jibriilitti himee, Jibriil Nabi Muhammaditti himee, Nabiyyi Muhammad sitti himee miti. Mana nuu isaarta waanuma kamiif iyyuu. Allaan Garuu kallattiin dubbateen beekaa. Kallattiin Allaan hin dubbatu kan jedhu ragaa naa laadhu. Naa gala, kallattiin si dubbateen jira siin jedhe, sitti hojjechaa jira bar. Kallattiin hin jiru. Wallaahi hin qabu. Allaan kallattiin hin dubbanne kan jedhu ragaa naa laadhu. Excellent. Allaan eenyu dubbatee? Jibriilitti dubbatee, Jibriil Nabi Muhammaditti himee, Nabi Muhammad immoo sitti hime. Wanni ati natti himaa jirtu kan Muhammad jedhu deebitee natti himaa jirta jechuudha. Ragaa naa laadhu, obboleessa koo. Qashtii dhiiraa. Fidi Fakkeenyaaf ragaa. amma maal naan jettee? Suuraa Ammaa miti. 53. Suuraa Ragaa. 53 caqas. Suuraa 53:4 gubbaa kan jiru jechuudha. Suuraa 53:4 gubbaa kan Akkasiin jiru qaami sitti himu. Dhagayi. Qaami sitti himee addaamta addaamta addisu. Addaamta. Eenyu qaami sitti himu iddoo kanatti? Malkee mucaa kun ragaa sobaan kenniini an akkasiin kennu. Mattaateet miira kee haa bahime nagaadhaa biyyi. Qe'een kee nagaa kuni. Biyyi garuu tokkoffaan sagalee kee. Lammaffaanii Shuu eenyutti ergeennaani Sagalee. dhagayi. Maaloodhaa mucaa. Natti argama izi attifraa. Poolisiitan. Attifraan dheedhiin. Aragaallo. Addaa miti dhaggeeffadhu dura. Inni tokko hin iyyiin sagalee kee ol kaasteen iyyiin gadi Attifraa qabi hin haasa'e. dheetinii tasgabbaa'ii caqas hin dheetinii. Maal abbisiin hin sodaadhe moo? Miidiyaa mini lafattu sodaa hin qabu noo. Sagalee kee gadi qabi haasa'e. Miyuut maaf tolchitaa tasgabbaa'ii caqasii tasgabbaa'ii caqas miyuut hin tolchini. Qabi haasa'i. Maal taate mucaanan sagalee kee gadi qabi haasa'i. Hin iyyiin an nama iyyuu hin jaalladhu. Ragaadhaan natti maa deemi ragaadhaan haasa'aa deemna. Miyuutii qabattee dhugaa jalaan baatu. Miyuutii qabattee dhugaa jalaan baatu baay'ee. Miyuutii qabattee dhugaa jalaan baatu addisuu. Iddoo kamiin sitti hime amma mee natti hime maawacaa. Jammar qaamni seeraa maa Miyuutii hojjechuudha. qabattee miyuutii qabattee dhugaa jalaan baatu. Eeshi poolis. Miyuutii jalatti hin dhokatin gadhiis miyuutii. Gaduu sin darbadha yoo barbaadde bakka kamiin sitti hime amma mee natti hime. Maan samiirra na darbatta? Samiirra na darbattu bar. TikTok irra na darbattu. Oye jirtu nagaa keessan nagaa dhabni nooraa jirtu nagaa dhabni jirra kunoo. Wayyaa waraanaan uffannaan meeshaa waraanaan fidadhe dhufe see mucaan. Ijoollee Wallaggaa xiyyitii ilkaan irra ittiin rigannee guddanne obboleessoo. Okay. Ooyye maal ture? Maal ta'e? Hmm? Okay, itti fufaa Yusuf. Itti fufaa. Keessummaa keessummeesseen dhufaa. Baay'een ture. Namoota baay'een qabeera. Nama 166 jiran haasa'a. Akkas wayyee iddoo yeroo biraa kottaa. Tokkoffaani sodaachisuudhaan ilmi dhiiraa hin haasa'amu sii galee. Lammaffaan maali maal ilmi dhiiraa maal harreedha moo kan iyyumaa nama dhaggeeffachuu waama jirudha. Dhaggeeffataa haasa'uun gaariidha. Danaan ishaa. Na sii galeera miti. Maaki nama gashi mee ijoollee keenya ustaazota nama gashi. Kaastamariin keessummeessa yookaan warra asirra jirtan dubbadhaa. Isaan faa dubbadhaa liisaan faa. Nama isinitti tole banadhaa dubbadhaa yoo gaafii qabaattanii akkasumallee yoo waan biraa Xiqqoo natti tolee hin jiru addis wana. Gaaffii osoo warri amantaa kiristaanaa irraa ta'e gaaffii warra irraa qabna. Seensisaa nama tokko nama gaafatamuu barbaada. Ayyee deebisaa warra onnoo qabdan. Warri mudiitara qabdan seensisaa warra gaafatamuu barbaadu gaafachuu barbaadeeti. Okay. ኧረ ጉድ Barakaatu kiristaanni waan jiru dhiisu. Namoonni dubbachuu hin dandeenye gadi bu'aa. Namoota dubbatan dhufanii ol seenanii. Hundinuu kun muslimaa bar hundinuu kun muslimaa beeta kiristaana gashaa ol warri aangoo qabdu. Maal dubbachuu qabu kaammasitti? Okay. Kiristaanaatii mormuudha yoo barbaanne. Abdii isinii gashe. Kiristaanni ergadha. Abdii wajjin daqiiqaa muraasa booddee. Kiristaana annan. Anoon beeku. Abdii salaammadhu yoo islaama taate yoo kiristaana taate immoo nagaa siif haa ta'u. Amiin nagaan isiniif haa ta'u isiniif illee. Jirtu akkam jirtu?